Jaarsa keessan kabaja, waan inni fedhe sirnaan godhaafi, kan kanarraan hafe yoo anjaa gara anjaa inni godhe immoo jalaa dhaha. Sagalee naa waraabaa turte jettee warra duraallee akkana kunoo qileetti si naqanii. Ani dhaamsi obbolummaa kasii dhaamu, amma kaameeraan mana keetti laxxafamee jira. Huccuu kee hogguu jijjiirrattu waa tokko of sattaradhu, of eeggadhu. Namtichi waanuma garaa sii laafu hin qabu, inni maallaqa hajjiin maallaqa hawaalaa buusi siin jedha siin jedhe, kanuma hunoo sii dhumate. Ati biyya kee gali, biyya kee gali jennee si dadhabne. Namtichi akka obboleessa gaarii sii kennee Rabbiin anas si fuudhee deema yookiin magaalaa kana jijjiirradhu siin jedhe, har'a bolu tobbee kana na eegi, sha'ido tobbee kana na eegi hin diddiilla, tobbee kana maa akkam godhee halka duwwaa gala, harka duwwaa gali, maali galtee nagadatta, deemi buna dhaabi, karaarra taa'e, biyya biraa birrii liqeeffadhu, deemi dalagadhu. Mee beerri maaluma hojii mana dhiiraa dhaqxee billaalee kun baalxoo baaftee waa hunda ofirraa naqxee hudduu dhiibdee ciifti. Kanan argee sin beeku, dhaga'ee sin beeku, Rabbi haa sirreessu. Boru dhufee daa'ima kiyya sirraa fudhadhaa. Ani maqaa kee hin dhoofne, maqaa kiyya hin dhayini, jireenya mataa kee jiraadhu jechaa jira. Asirratti badiin eenyudha? Hajjiidha, maali, Caaltuudha jechuudha. Maaliifuu namni kun sin fedhu jedheeni maaluma teessee eegdiidha, nama kan na ajaa'ibee kana dayyuusummaan ishii keessa taree jechuudha. Achumaa hin deemu. Egaa viidiyoon kaleessa waa'ee Caaltuu Qaaqee gadhiise irratti wallaahi hedduu tokkoon isinitti kolfaa ture jechuudha. Maal ijoollee kiyya? Maal taatani? Ni maraattanii moo akka addunyaatti walumaan maraanne? An akkanas sin guddise, sin qunxuuxe. Hordoftoota kiyya jedhee sin jala deemee koomantii dubbisee wallaahi akkana kolfaa oolee jechuudha. Osbillaa minna koo. Innaa namni keenya kun wallaa nama hin qabin, nama qabna, namuma jalaan hafuu, koomantiin keessan hedduu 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 na kofalchiisaa oolee jechuudha. Maalumaaf akkana hin barreessiin, halamuu qunxuuxee sin guddisee jechoonni isin barreessitan kan irra caalaa na kolfisiise, hedduu jala seenellee deebisee jira. Hundumaafuu itti bu'aarree jira. Salaamu alaikum, ashamaa harka fuunee kabajamtootaaf hordoftoota waan koojoo. Egaa waan hedduu tokko na bohaarsitaniif kolfaan eegalee jechuudha. Obboleettii kiyya Caaltuu kana jechuudha. Jechuun nani jechaanii ture. Kunoo naanna'ee dhufee jira jechuudha. Hajjiin akkas na godhee jettee amma baatee himattu, durumaan dursiitii jireenya kee keessatti haala mijeeffadhuutii karaa harkaa baatu sirreeffadhu siin jennee si gorsaa turre. Ijoolleen hedduun illee si jaalatanii si kabajanii Oromoo kumaatamas si jala deemee boo'aa ture, yoo dhugaa dubbanne jechuudha. Nu si cinaa jirra. Isaan fagoo taa'anii hedduu tokko aaranii hedduu tokko gubataa turan ijoolleen keenya hedduuni. Ani ijoolleen keessaan na dubbisan illee hedduutu jira jechuudha. Caaltuun maalirra geessee, maal taatee jedhanii ijoollee hedduutu biyya adda addaarra cinqamee bilbilee nu gaafataa ture. Akkasuma immoo amma itti aaranii jiranii jechuudha. Hajjiin waan gaarii naa dalaga jettee irrumaa eeguun keeyyuu ani hedduu na ajaa'iba. Ijoolleen baay'ee kun namtittiin fayyaa hin qabdu jettanii, dhugumayyuu yeroo tokko tokko fayyaas hin qabdu nama jechisiisa. Gizee tokko immoo maal yaada, akkuma isiniin jedhe, jaalalli hajjoo hin dhumneef. Ijoolleen waan takka takka barreessitan isiniif galee jira. Muudiin kan isiniif galee bakka itti tolee jira jechuudha hajjiin. Yaani isiniif galamti. An nama guddaadha, nan qaaqsinaa, isin ijoollee xixiqqooleedha, akkuma isiniin jedhe qunxuuxamtanii guddattanii, nan salphisiinaa isiniin jechuu barbaada. Innaa qoosaa osoo hin ta'in, amma hundi keessan ol ba'aa sagalee ta'a jettanii, hundi keessan ba'aatii ana faana iyyaa isiniin jechuu barbaada, hordoftoonni kiyya. Caaltuun amma shamarraniif quuqamtee, shamarran isa jala jiraniif cinqamtee iyyaa iyya dabarsaa jechaa jirti. Anis kanaafuu iyya iyya dabarsuuf dhufee jira jechuudha. Akkuma isiniin jedhe egaa Caaltuun shamarran sana yaaddee osoo hin ta'in, bakka akkumaan kaleellee siin jedhu har'as borus siin jedha. Jaalala hajjii keessa kee jira. Inni immoo siin jedhee jira. Boru dhufee daa'ima kiyya sirraa fudhadhaa. Ani maqaa kee hin dhoofne, maqaa kiyya hin dhayini, jireenya mataa kee jiraadhu jechaa jira. Asirratti badiin eenyudha? Hajjiidha, maali, Caaltuudha jechuudha. Maaliifuu namni kun sin fedhu jedheeni maaluma teessee eegdiidha, nama kan na ajaa'ibee kana dayyuusummaan ishii keessa taree jechuudha. Achumaa hin deemtu, borullee dhufee hin saalfatunni. Meeshaan kunillee kiyya naan ja'a, akkas na go'a, mucaa kiyyallee akkas go'a jetti. Silaannu si dhungatu butuxuxuu jedhee si dhungata. Hajjiin beektu irra sirra ejjetee morma keessa si tuma. Amma immoo kan karaa mijeessee fi kan haala mijeessee fi koottu na tumii jechaa jiru siidha malee Hajjii miti, siidha. Bakka balleessaa tokkoffaa qaban Caaltuudha dhugaa yoo dubbanne. Hajjiin kalaas jala murree mujriima jennee Rabbiin mi'eessee Rabbi sukkaaratti naqee namticha hambaa kuni gaarumarraa eebbifame malee gaa waan biraan hin beeku. Maalumaafiyyuu gadi fageenyaan Arseenaan jedha isiniin jechuu barbaada. Wallaahi na dinqa wanti Hajjii kana, tooftaan inni ittiin deemu, haalli inni ittiin deemu, tarkaanfiinsa ka addaatiin beera rafarraa fixe, beerri isa jalaan haftu. Kanaafiyyuu namtittiin kunillee jalumaa hafuu dadhabdee waan inni ittiin tuqe, waan inni qammasiise, Allahu alam, ani waan hin beeku tokko hin jiru. Kanaafiyyuu gabaabumatti Caaltuun isa feeta, kalaas araarfadhu, hajjoo kee, hajjoo kiyya jedhiiti jala deemi jechuudha. Amma Caaltuun kunoo bakka istaayiliin ishiyyuu jijjiirame, bareedaa jirti, of bareechaa jirti. Qeensa ishii hunda tottolfattee. Caaltuu takkaan manaakira dibattu hargeeniin beeku, yaani qubee harka ishii jechuudha. Amma kuni maali? Gabaabumatti Hajjii amaallalaa jirti jechuudha. Wayi gudiin kolfina malee maal jennare yaa'u. Kanaafuu amma Hajjiin immoo akkuma beekame durba ijumaan fixa, ijaan fixurra immoo dhugaadhaan illee hojiirra oolcha jechuudha. Kaleessa namtittii mana fidee jennaan mucattiin amma inni haaraa fuudhe sun mana hidhaatii maallaqa meeqa gannaqxee, waa meeqa taatee mana hidhaa sana isa baaftee itti heerumtee jechuudha. Kuni jechuun namtichani waan qabu gaan beeku dhugumaan jechuudha. Garuu immoo mucattiin amma keessa seente kuni karaa tokko nama gaddisiisti. Yoon asii achi ilaalu ani qaamaan illee beeku daa'ima natti fakkaatti. Waan takka hin galleef. Hajjii jechuun ana bira dhufee namtittii ambaa, namtittii dhirsa qabdu, namtittii ilmoo qabdu, mana qabaa, mana imaaraa qaba, fooqii, makiinaa qabaa, ati bichaan tole naa jedhi jedhee sakandii keessatti namtittii janajjanedha. Hajjii jechuun jinjanaadhaan namni isa danda'u hin jiru jechuudha. Asuma achi yoo ilaalan na kolfisiisa dhugaa waaqaa. Hajjiin hin arrabsallee itti kolfallee. Yaani haala inni itti waan beeraa kanatti fayyadamu jechuudha. Ani Hajjii naa wayya Abdii kanarra, Abdii olii gadhama'u kanarra. Hajjiin haa godhu waan fedhe, bakka. Dhiisanii dhugaa dura narrabsanitti aaraa miti, amma akka fedhe haa ta'u, maal godhanni? Dhalaa jala hoo jedhee fiiga girrisa, maal godhanna? Girrisan jala eegee facaaftee dhalaan ofii fiigdi. Namtichi maal godha? Qaanyiin hin jiru kunoo biyya kana. Biyya zinaa godhani, biyya nama, biyya amantaa ishiin beekamtu, biyya kabajaa qabdu balleessan. Mee beerri maal mojjii mana dhiiraa dhaqxee billaalee kun baalxoo baaftee waa hunda ofirraa naqxee hudduu dhiibdee ciifti. Kanan argee sin beeku, dhaga'ee sin beeku, Rabbi haa sirreessu waa maraafuu. Garuu immoo beerri isa jala yaatu deebitee deebitee akkuma Caaltuu sana miidhaa malee toliin hin jiru. Hajjiin immoo kaan yoo baase kaan fidatanii cinqii dhalaan qabu. Rabbi oofee mana fidaa, namni takkittuma kana fuudhuuf waggaa meeqa iraaree eessaa argadha jedhanii sakandii keessatti, mush daqiiqaa sakandii keessatti ol baasa hajjoon keenya. Waan inni beera godhu, waan inni beeraan tuqu ani hin beeku, Rabbuma beeka. Kanaafiyyuu Caaltuun keenya amma dubartoota bilaadhaaf illee kuni dhaamsa ta'a. Miidhamuun qabanii ashillatti dhaabbatuu qaba. Ashillatti dhaabbatee immoo ufee Caaltuu isaatiin habiibtii luuhii kiyya jedha. Kana kaashiin kun maali? Si maaltu si galchee dhaabbata? Aga du'utti haa dalagatu, hawaan fedhe haa ta'u Hajjiin. Rabbi mi'eessi si rabbishti busheessi sin fedhu, jireenya keenya keessaa bahii, amma qalama diimaa ofii ofi dibde jedhe bira. Laala ifa gala bahee haasa'e Hajjiin, ani durarraa jedheen si qabe, namichi kun si hudhaa hawaalaa siin jedha jedhe, kunoo kanan hin jedhe, wallaahi suma qoosaa keessa kan waan ani jechaa ture sun deebi'ee dhufe. Ani gaa maal godhani, hordoftoota kiyyas bohaarsaa barnootas isinii ta'a jedheeni, wallaahi in aara dhugaa. Hafaan baasee namichi kun maqaa kiyyan dhahin, mee silaa inni dhufee morma qabee si harkisu malee hin deemtu, silaa hoolaa miti, intala namaati, sammuu qabda, ni yaadda, ni nyaatta, ni dhugda, ni ciista, ni kaata, ija qabda, miila qabda. Xayyib namni yoo waan namni. Yaani waa ofii wallaale waan namni namaan jedhe qabatuu qaba dirqama kun. Maa nama mufachiifti? Wallaahi Caaltuun maa nama akkana ishii kabajee ishii jala deemee imummaan kan halkanii guyyaa boo'ee fi sijjaadaarra taa'ee nama meeqatu sii boo'a habibti. Kanaafiyyuu namas hin mufachiisin, ofii keetiifis hin cinqamin, kan namaayyuu dhiisi. Ofii keeti jireenya gaarii, jireenya raahaa jiraatuuf yaali. Waanuma hajjii jedhaan waliin sa'a 24 gaafa duraan ogguun akkanattiin aaree namtittiin hajjii malee ija hin qabdu jedhu waan namaa keessan galiin ittiin murteessin, yaa waan koo akkasin jedhamu, ati dubartiidha. Dubartii taatee dubartii irratti murteessiniiti kee jireenya rabbi sii kennee kan ishii jireenya rabbi balleessi, jireenya ofii ka tolchus ka balleessus abbaadha. Maali jireenya akka Caaltu kanaan yoo naa kenne waan godhu beektu, bakka waan fedhe dhufa malee ofii kiyyaa harkan kennu, mana kiyyas naman seesisu, beera takkaa mitiiti, beera takka lama sadii mitiiti, takkittiin mana kiyyan dhuftu leesh mormarraa mura. Wa yoon an eeyyameef, yoon abbaan manaa kiyyaa fuudhu jedhe aadii rakkoon qabu, garuu anarratti beerri dhuftee falkiti maal du'ee dachii kana seenaa jechuudhaan malee nama tokko dhagahee mana kiyyatti maali bu'aa algaa kiyya irratti immoo du'ee dachii seena. Kana dubartummaa jechuun maali? Dubartii jechuun namaa gadi eenyu ishii godhe? Dubartiin dhiira feete caalti. Dubartiin dhiira meeqa caaltee mana ishii bulfattu jira. Dubartii akka Caaltu an argees dhagahee hin beeku. Inaaffaaf keessa hin jiru, waa keessa hin jiru. Hajjii kaanii kaan faana laaqamee jedheef amma boosikinoo deebite. Mee maaltu isaa hafe hajjii? Sabaaf sablammiin tokko isa hafe ol hin baane malee asirratti. Maaltu isaa hafe hajjii? Kaanii kaan wali oofanni beeruma haa taatu eegeedhuma jala deemuu malee hajjiin mee jiruu isaa isa kamiif gara nyaattee isaa kamiif hajjii jala deemti? Caaltuun. Rakkoon ishee rakkoo biraati bakka hajjoo. Ganama kaatee hajjoo qursii. Misaan hajjoo qursiidha. Hiraanni hajjoo qursiidha. Leesh. Eesh yaani. Kalaas rabbi takka hiree takka laaltee hin taanee fi morkattee beera sana manaa hariitee yookiin meeshaa sanatti ibiddatti kaa'ee yoo naan ta'in ibiddatti kaa'ee maani kototaan kun kototaa biyya arabaa barmaa fi yaani biyya soo ta'e illee qaaliidha jennee cinqamna. Namni lubbuun namaan baaba, lubbuun namaa mush kototaa kana lubbuun namaa ni ba'a. Kanaafiyyuu yookiin gurguradhu akka intala namaa yookiin meeshichas dhiisiitii lubbuu keetiin nagaan bahi, ilmoo kee sirraa fudhana. Namtichi bakka ooltuun beeka jedhe, bakka ishiin baatuun hin beeka jedhe, waan ati hojjettuun beeka jedhe, yookiin ishiinuu soo achi tankaraffaftu kaameeraa dhoksaan achi kaa'ee waallee ishii godhuu danda'a, waallee si waraabuu danda'a. Ati of eeggadhu. Silaa bilbila yoo nu si bilbille tuffii namaa qabda, bilbila namaan kaaftu yookiin ofii beekteen tasarraftu, asii mar'umaan nu gubaa ooltaati. Kaameeraa dhoksaan kaa'ee illee immoo ammallee dhiiga si boochisa namtichi. Kanaan kan siidhamu. Mana keetti naman fidiin, naman amaniin, kaanii kaan fidda, kaan ebelusheen kun miskiina akkas naa gochaa turte, sagalee naa waraabaa turte jettee warra duraallee akkana kunoo qileetti si naqanii. Ani dhaamsi obbolummaa kasii dhaamu amma kaameeraan mana keetti laxxafamee jira. Huccuu kee hogguu jijjiirrattu waa tokko of sattaradhu, of eeggadhu. Namtichi waanuma garaa sii laafu hin qabu, inni maallaqa hajjiin maallaqa hawaalaa buusi siin jedhe, kanuma hunoo sii dhumate. Ati biyya kee gali, biyya kee gali jennee si dadhabne. Namtichi akka obboleessa gaarii sii kennee rabbiin anas si fuudhee deema yookiin magaalaa kana jijjiirradhu siin jedhe, haala bolu tobbee kana na eegi, sha'ido tobbee kana na eegi hin diddiila, tobbee kana maa akkam godhee harka duwwaa gala, harka duwwaa gali, maali galtee nagadatta, deemi buna dhaabi, karaarra taa'e biyya biraa birrii liqeeffadhu, deemi dalagadhu. Warri akka kiyya istaayiliin hajjoo isiniif ta'e laayikii natti roobsaa. Warreen koomantii immoo akkuma isiniin jedhe adabaan guddadhaan, adabaan sin guddise, maqaa nan balleessina. Hordoftoonni waan koo kaan barreessan kaan namni naan jedhuun qaanyiidha. Maal taatan ijoollee kiyyaa? Har'aaf egaa kanuma isinii qabadhee dhufe. Ani achi deemtanii yoo aartan ana bira dhuftanii akka bohaartan, akka kolfitan, akka umuriin keessan dheeratu isiniif godhaa jechuudha waan kooni. Anaallee du'aa'inaaf godhaa, ana gamma waan jiranii waallee jiraatan, wallaahi ani akkana hobsa akkasii hin qabu, xiiqiin hin qaba. Kana isiniin jedha hordoftootaaf kabajamtoota kiyya, ilma dhiiraatiif harkan kenniina. Harkan kenniina jechuun immoo waan inni jedheen dhaga'ina, waan inni isin hajajeen ajajamiina osoo hin ta'in. Wal dhagaa, wal jaaladhaa, wal kabajaa waliif godhaa. Yoo kabajaa waliin eegin akkuma wal jaalattanii waliif dhuftan osoo hafuurri keessan hin dhagamin addaan galu. Malee as baatanii miidiyaarra lililililil jechuu waa'ee mana ofii, a'uuzbillaa min sheexaan, nama jibbisiisa dhugaa isinitti himaa. Kana isinii jechuu kiyyaa, jaarsa keessan kabaja. Waan jaarsi keessan jibbu dhiisa. Waan inni isin jibbitan inni illee haa dhiisu. Wal dhaga'uu, wal jaalachuu kana. Malee dhalaan dhuftee dhiira kortee arrabsuun, dhiirti dhalaa koree arrabsuun, kabajaa ishii gabbuusuun, lafarra harkisee tumee biyyaan baatte ati dalagi ani ciisee nyaadha jechuu kana hin eeyyamiin tasuma. Jaarsa keessan kabajaa, waan inni fedhe sirnaan godhaafi, kan kanarraan hafe yoo anjaa gara anjaa inni godhe immoo jalaa dhaha. Keeriidha waan hundaafuu galatoomaa, jiraadhaa. Yoon balleesses na of kalchaa, na gorfadhaa yoon badii qabaadhe, kaanii nama guddaadha. Isin immoo akka ijoollee kiyyaatti kabajaa kiyya gadi hin buusinaa, koomantiin taane hin barreessinaa isiniin jedha.